Rabbiin khannaan isaa ka duraa ka walii gallu nu cufaatu maali? Khannaa shakamii hin qabaanne. Niyyaan namaa tollaan mindaa tana Rabbiin namaa kanna. Amma hanga isin guyyaa sommantan, guyyaan sommantan hangami? Yoo guyyaa 9 ta'e ahibbatii fillah isin guyyaa 9 hin sommannee bar. Guyyaa 90 sommantan. Ganna tokko keessa yoo Rabbiidhaaf salaatte akka nama salaata 1800 salaatte. Sajdaan ati sujuudde ammoo 12240. Alaa unabbi'ukum bikhayri a'maalikum wa azkaahaa inda maliikikum wa arfa'ihaa fi darajaatikum wa khayrin lakum min infaaqi dhahabi wal fidda. Dhikrullaahi jalla jalaalu Rabbi olaanaa ta'e yaadachuudha. Yeroo teetiin namarratti hin arjoomin keessaawuu warra sa'aa ajjeesuun baanaa beeka. Horiitti kanni malee yeroo ta'e isaaniif hin kannin. Sadarkaa ta'e Rabbi biratti yoo beekuu feete Rabbiin eessa si dhaabee ilaali. Yoo Rabbiin dhikriidhaan si heewase Rabbiin si yaadachuu fadheeti. Yoo Qur'aanaan si heewase Rabbiin dubbii isaa akka dhageessu fadheeti. Yoo salaataan si heewase atiin kun isa waliin dubbachuu feeteeti. Yoo addunyaadhaan si heewase ifirraa si fageessee jira. Yoo ilma namaatiin si heewase si xiqqeessee jira. Darajaa ta'e Rabbi biratti yoo beekuu feete Allahan jalla jalaa. Alhamdulillah. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أحييكم بتحية الإسلام الخالدة رمز أمان وعنوان السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي في الله أرنت ناس ولتي ديبيني ربي بغنغا ولين ديبسي ji'a Ramadaanaa kasoommanu jirru qiyaama keenya dalagaa gaarii teenya cufaatu Rabbiin nurraa haqee balu nama miidhame cufaatu Gazzaa fi warra wallootiin hanga fi Rabbiin isaaniif haa tumsu gammachuu isaanii Rabbiin nu haa dhageessisu akkas jechaatiti afdalu a'maali Ramadaan irra caaltuu hojiilee ji'a Ramadaanaa keessa hojjechuun barbaachisa. Hojii tana bara yeroo cufaatu hojjechuun akkaanii barbaachisaadha. Garuu ji'a Ramadaanaa keessa akkaan barbaachistuudha. San keessa ahibbatii fillah arraan tana hadiisa ajaa'ibaa rahmata Rabbiitiin isinii qabadheetiin dhufe. Ji'a Ramadaanaa guddina isaa agarsiisu. Fi ammas as keessa waan adda addaa waan gariitis walii fidhamna. Sadarkaa ji'a Ramadaanaa guddina isaa hadiisa agarsiisu ulamaa'ii teenyaa fi daa'ii teenya Rabbiin umrii dheertuu barakaa qabdu Rabbi isaaniif haa kennu hogguutuu hadiisa fidaniitu jira. والحديث رواه الإمام أحمد في مسنده وابن حبان في الصحيح وابن ماجة في سننه بسند حسن رحمة الله عليهم رحمة واسعة من حديث طلحة بن عبيد الله رضي الله عنه قال صحابتي برخاك أبو خوني أشر المبشرة خيس جرا نجي ملجئ وفدي خيسون ما تتكاتتوت الرسولة صلى الله عليه وآله وسلم أفنيتتي اتأمن نيجي أتشخيص أمو seenaa dhiirtolee lamaa odeesse. Dhiirtoleen lamaan kun rasuulatti sallallahu alaihi wa alihi wasallam dhufaniititti islaamawanii isaan waliinis hijiraa deeman. Dhiirtolee lameen tana keessaa tokko akkaan ibaadaa Rabbii keessatti nama akkaan jajjabaatu. Ammas Rabbiin isaan fadheetiti shahiidee taheeti dudu'e. Awoo Rabbiin ni danda'a nu cufaatuu shahiidee Rabbi nu haa godhu. Kaan ammoo obboleeyyan kiyya amat takka kaan booda aaneetiti du'e. Yeroo kana Xalhaan ilma Ubaydillaahi maal jedhe radiyallahu an dhiirtolee lamaan kana hulaa jannataa birattiin isaan lamaan waliin wal agaree jedhe. Malaayikaan tokko jannata keessaa gabbaheetuma gurbaa amat takka shahiidee booda amat takka ka turfame san isa saniin kottu ati dura seeni je'een jedhe. Eeganaa ammoo shahiidee ka ta'e saniin isaan kottu seeni je'een. Ati ammoo yeroon ta'e hin geenye maaliif hin duune ka deebi'inaan je'ee. Akkana jedhe yeroo kana manaama kanarraa yeroo inni ka'u hedduu dinqisiifate. Hay akkamitti gurbaan amat takka booda aanfame kun gurbaa shahiidee ta'e sanirra akkami caalee jedhee ajaa'iba itti ta'e. Yeroo kana sahaabaa fi odeesse alayhim minallaahi ridwaan. Yeroo kana isaan cufaatuu ni dinqisiifatan. Oduun tun rasuula bira dheeyxe sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wasallam maal dinqisiifattanii je'in seenaa tanarra. Hayyaa ergamaa Allaha gurbaan kuni Bar karaa Rabbii keessatti wareegame. Akkamitti je'aniin sadarkaa tana akkamitti arkachuu danda'e? Gurbaan amatti akka aansame kun akkamitti jannata seenee dura je'aniititi gaafatan. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hay gurbaan kun ji'a Ramadaanaa dhaqqabee hin soommanne, gurbaan kun salaata ganna tokko hin salaanne, gurbaan kun sujuuda Rabbiidhaaf akkana hin sujuudne je'een. Ee je'aniin ka sadarkaan isaan lamaan idduu jirtu akka dachiitii fi akka samawwaniiti, jidduu dachiitii fi samawwanii hangana walirraa fagoodha je'een. Allahu akbar. Garuu as biratti mulaahadaa tokko ahibbatii fillaa Rabbiin khannaan isaa ka duraa ka walii gallu nu cufaatu maali? Khannaa shakamii hin qabaanne. Niyyaan namaa tollaan mindaa tana Rabbiin namaa kanna. Akkuma Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hadiisa Imaamu Muslim sayya isaa keessatti fide. Xayyaba Allahu tharaa man sa'ala Allaha shahaadata bisidqin ballagahu Allah manaazila shuhadaa wa in maata alaa firaashi. Namni dhugummaadhaan Allaha kadhate. Yaa Rabbi shahiidee na godhi je'ee namni kadhate yoo firaasha isaatirratti illee du'e Allahan darajaa shahiideedhaa isaanii gayaa je'en. Dubbiin ikhlaasa eegasii ittibaa'a. Rabbi qofa barbaadu, Rasuula barbaadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tana garuu gurbummaan amatti akka booda aanfame ahibbatii fillah inni mataan isaa mataa dhiiraatii beeke muraabixa ture ulamaa'iin akkas jette. Warra mancaa fi sayfii isaatii fi farda isaa qabatee wasana Rabbii eegu warra san ture beeke. Garuu ahibbatii fillaa ji'a Ramadaanaa dhaqqabachuunis asii fi asii miti. Amma hanga isin guyyaa soommantan, guyyaan soommantan hangami? Yoo guyyaa 9 ta'e ahibbatii fillaa isin guyyaa 9 hin soommannee bar. Guyyaa 90 soommantan. Yoo guyyaa 10 soommante, guyyaa 10 miti ka soommante. Wal hasanatu bi ashri amsaalihaa guyyaa 100 soommante. Namni ji'a Ramadaanaa guutuu soommane akka nama baatii 10 soommaneeti. Achi keessa Laylatul Qadrii jira bar. Khayrun min alfi shahr irra caaltu baatii kum takkarra. Baatii kum takka jechuun amata 83 fi guyyaa 33. Taqriiban amata 83 fi baatii 4 jechuudha. Tanaatu tokko keessa jira bar. Salaata tokko guyyatti salaata meeqa salaanna? Salaata 5 salaanna. Shanan tana baatii yoo dhoyne 150, 150 tana amataan baatii 12 yoo dhoyne amat tokko keessatti salaata 1800 salaata jechuudha. Sujuudni raka'aa tokko keessatti sujuuda 2tu jira. Salaata tana firifiriidhaan ahibbatii fillaa yoo lakkoyne salaata 17. Sujuuda meeqaatu keessa jira jechuudha? Sujuuda 17 keessa jira. 17 lamaan 34, 34 baatiidhaan ammas qabnee baatii 12 ganna takkaan yoo dhoyne sajidaa 12,240 Rabbiif sujuudde jechuudha. Allahu akbar hin jettu. Ganna tokko keessa yoo Rabbiidhaaf salaatte akka nama salaata 1800 salaatte. Sajdaan ati sujuudde ammoo 12,240. Haaya Laylatul Qadris lakkoyne. Yoo Rabbiin umraa si geesse hoo, masjid Qubaa dheexee yoo salaatte hoo, gurbaan kun sadarkaa tana harkateen isiniin ja'a. Ji'ni Ramadaanaa ji'a fooyyee miti. Keessatti jabaachuu qabna. Yeroo teenya waan hin jirreen nama yeroo isaa ajjeesuun beekame waliin dabarsuu hin qabnu. Irra caaltuun hojiileen ji'a Ramadaanaa takka maali? Zikri. Yeroo mala Rabbii keenya zakkaruu qabna. Allahumma ja'alnii wa iyyakum min adh-dhakirina Allaha kathiran wadh-dhakirat. Allahan jalla jalaaluhu mal je'e wala dhikrullahi akbar. Rabbi yaadachuun isiitu guddoodha. Allaamatu Ibnul Qayyim tayyaba Allahu tharaa mal je'e akbaru min kulli shay. Waa cufarra guddoodha Rabbi yaadachuun. Jannata seentee laggootii san cufa, fooqiilee san cufa, huural aynii san cufa arkachurra wallahi alladhi laa ilaaha ghayru Rabbi yaadachuutuutu irra caala. Rabbi yaadachuun ahibbatii fillaa ruuheedhaaf dawaadha. Qaama keenyaaf dawaadha. Ammas qaama namaa nama jeebeessiti. Rabbi yeroo mala yaadachuun heyba akka jarri girmaa mogos jiru sani Rabbi namarra kaaya. Ulfina Kabajaa namarra kaaya. Rabbi yaadachuun jihaadaa fi sadaqaa kannachuurra caaltii jee Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kamaa fil hadiith alladhi rawaahu al-imaamu Maalik fi muwaxxa'ihi wal imaamu Ahmad fi musnadihi wa Tirmidhiyyu fil jaami wa Ibnu Maajata fi sunanihi wal Haakimu fil mustadrak wa sahaha wa waafaqahu al-imaamu adh-Dhahabiyyu wa kadhalika al-allaamatu al-Albaaniyyu rahimallahu al-jamii' rahmatan waasi'a min hadiith Mu'aadh wa Abi Dardaa radiyallahu anhuma anna Rasuulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaala alaa unabbi'ukum bi khayri a'maalikum وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم وخير لكم من إنفاق الذهب والفضة وفي رواية والورق وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم قالوا بلى يا رسول الله قال صلى الله عليه وآله وسلم ذكر الله تعالى. أبو حديث بريدة أكا رسولا خنا صلى الله عليه وآله وسلم لقيفت ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم وخير لكم من إنفاق الذهب والفضة وفي رواية والورق وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم قالوا بلى يا رسول الله قال صلى الله عليه وآله وسلم ذكر الله جل جلال ربي. يا الله مي إسني أديسو الرجالتو هجيلي تيسني إسني أديسو ربي خيسن برتي الرجال إسني أديسو جنة خيستي صدرقولي تيسن هدوت إسني ألفوتو إسني أديسو dahabaa fi birri meeta kannachurra ta isinii caaltu isinii odeessu isiniin kun xilaatowwan keessa waliin wal agartanii karaa rabbii keessatti isaan yookaan mormuuwwan keessan isinirraa darbu yookaan isin isaanirraa mormuuwwan isaanii irraa darburra تجعلت اسمي أديسو جناني هؤلاء الأطهار الأخيار الأبرار الكرام الأقدسين من المهاجرين والأنصار عليهم من الله رضوان أيجي يا إرجما الله نو أديسا. قال صلى الله عليه وآله وسلم ذكر الله تعالى الله أولانا تهياد الجودة هوريتي نما خني هوري خيتي نمرت أرجومي yeroo teetiin namarrattiin arjoomin keessaawuu warra sa'aa ajjeesuun baanaa beek da'waadhaan ilmii nama barsiisuudhaan hifzii waliif irra deebi'uudhaan akkas yoo taate saniin irratti arjoomi. Yeroo akkanumatti warra ajjeesu ammoo horiitti kanni malee yeroo ta'e isaaniif hin kannin. Rabbi yaadachuudha ahibbatii fillaa irra caaltuun hojiidha. Anaa fi isiniif hortee teenyaa warra rabbi yaadatu rabbi nu haa godhu. San keessa zikrii irra hedduun namaa dagate ahibbatii fillaa zikrii san isiniif haa himu. Suni maali? Amman tana yeroo salaata witirii salaannee assalaamu alaikum warahmatullah assalaamu alaikum warahmatullah imaamticha keenya yeroo je'e nutis jennee irra hedduun namaa zikrii je'u hin beeku. Arraan tana zikrii bareedduu tana yeroo salaata witirii salaanne ji'a ramadaanaa keessaas yeroo biraatis yeroo nuti qubatti salaannu isii tana jechuu qabna. Yeroo takka osoon hadiisa kana isin hin himne sallu ala nabi Allahumma salli wa sallim mubarik alayhi kama fil hadiisi alladhi rawaahu al-imaamu أحمد في مسنده وابن أبي شيبة في مصنفه والطيالسي في مسنده وصححه اللامة الألباني رحم الله الجميع رحمة واسعة من حديث عبد الرحمن ابن أبزة رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقرأ في الوتر بسبح اسم ربك الأعلى وقل يا أيها الكافرون وقل هو الله أحد. إرجمان الله صلاة وتر خيستي سبح اسم ربك الأعلى سورة الأعلى قرأ خيساو أسبرتي جاللو تقيا وران أكان إسان قبجو ور قرآن ربي قوم خيساك أبدا يرو صلاة وتري صلاة يرو أبليين قيسان قمسلما صلاة جفتن ركعة درتي سبح اسم ربك الأعلى سورة الأعلى قوتو إسا قرأ كنا إسن قرأنا والضحى إن قرأن جالقو سنة رسولات نجرا كيسي صلى الله عليه وآله وسلم إرجمان الله صلاة وتر خيستي صلى الله عليه وآله وسلم. Suuratul A'laa qara'a, sabbi isma rabbikal a'laa. Talammada qul yaa ayyuhal kaafiruun qara'a. Innaa axeenaan qara'in, qul yaa ayyuhal kaafiruun qara'e. Tasadaffarratti maal qara'a? Qul huwallaahu ahad, suuratul ikhlaas qara'a. Eegana eega salaamtaa baafatan sallallahu alaihi wa alihi wasallam maal je'an? Subhaanal malikil qudduus taraa sadii je'an. Subhaanal malikil qudduus tasadaffaadha, sagalee isaanii ol fuudhan. Subhaanal malikil qudduus akkana je'an. Imaamu Daaraa Quxniin rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a, akka allaamatu Ibnu Baaz je'etti, xayyaba Allahu tharaa, hadiisni kun sanadni isaa sahiha, rabbul malaa'ikati warruuh akkana jechuu ture. Irra hedduun namaa zikrii tanarraa dagataadha. Akkana naa ji'iinsiin ja'a, jaala kooka islaamaa, anaa fi atii fi hortee teenyaa'u warra ikhlaasa qabu, warra ittibaa'a sidqii fi istiqaamaa qabu Rabbiin nu haa taasisu. Sadarkaa ta'e Rabbi biratti yoo beekuu feete, Rabbiin eessa si dhaabee ilaali. Yoo Rabbiin zikriidhaan si heewase, Rabbiin si yaadachuu fadheeti. Yoo Qur'aanaan si heewase, Rabbiin dubbii isaa akka dhageessu fadheeti. Yoo salaataan si heewase, atiin kun isa waliin dubbachuu feeteeti. Yoo addunyaadhaan si heewase, ifirraa si fageessee jira. Yoo ilma namaatiin si heewase, si xiqqeessee jira. Darajaa ta'e Rabbi biratti yoo beekuu feete, Allahan jalla jalaaluhu eessa si dhaabee? Maal haasa'u jirra? Zikrii. Yoo ammas zikrii biraa ni finne yoo jenne ni dheeratti, garuu oduun zikrii haasawa keessaa hin baane waa tana gurra qaamaa dura gurra qalbiitiin na dhaggeeffadha. Zikriin tun, ahibbatii fillaa, 11, 11n tanarra dawwamuudha. A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Subhaanallah walhamdulillah walaa ilaaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahi alazim, astaghfirullah, allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Dhikrii 11n tanarratti dawwamuudha, ahibbatii fillah. Eeganaa hojiileen irra caaltuu taate ji'a Ramadaanaa keessa hojii tamii ni beeytanii? Du'aa'ii godhachuudha. Rabbiin du'aa'ii teenya mara Rabbi nurraa haa qeebaluuti. Du'aa'iin yeroo mara Rabbiin namarraa qeebala. Ji'a Ramadaanaa keessa akkaan namarraa qeebala. Ammas ji'uma Ramadaanaa kana keessa halkan Leelatul Qadrii akkaan namarraa qeebala. Ji'a Ramadaanaa kana Qur'aana keessatti Suuratul Baqaraa keessatti bar eega dubbate booda, waqaala jalla thanaa'u wa idhaa sa'alaka ibaadii anni fa innii qariib. Yaa ergamaa kiyya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, gabarran kiyyaan ji'i ji'eni bar. Wayita gabarran kiyya anaa kanarraa si gaafatan, aniin kun isaanitti dhihoodhaa ji. Karaa meeqaan nutti dhiphattee jirti. As akka agartu Walloo rakkoo keessa jiran. Filistiin akka agartu, Rabbiin cufa isaaniitiif waa tumsu, rakkoo. Ummata Suuriyaa jetta akka agartu, Iraaq akka agartu, Yaman akka agartu. Harka keenya ol fuunee, yaa Rabbii keenya, obboleeyyan keenya kanaaf tumsi isaanii jechuu qaba. Ilmoo fuutee ilmoo hin qabdu, yaa obboleessa kiyya, harka kee gama Rabbii ol fuudhu. Yaa Rabbii, anaafis ilmaan dasii ija kiyyaa naa kanni. Akka hiriyoota kiyyaaf kannitetti anaafis naa kanni. Taniin dhungadhee ergadhu naa kanni jeen. Obboleessa kiyya, dardara fuudha feeta, harka kee ol qabi. Yaa Rabbi, saaliha na godhi, jaartii saaliha naa kanni jeen. Dalagaa hin qabdu, dalagaa gabbaatee caceetee CV kee waajjiraa neexee, eegasii yaa Rabbi, dalagaa tana gammachiistu, ta ibaadaa keetirra na jabeessitu, taniin muslima itti fayyadu yaa Rabbi naa kanni ji'i kadhadhu. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, addu'aa'u huwa al-ibaada. والحديث رواه الإمام أبو داود في سننه والترمذي في الجامع بسند حسن رحمة الله عليهم رحمة واسعة، من حديث نعمان بن بشير الأنصاري رضي الله عنهما. دعاء ربي خدتون matummaan isiitu gabbaraa jee bar. Rabbi gabbaruudha. Namni garii du'aa'iin tiyya naaf hin qeebalamne jaa. Sii qeebalamte, habiibi, sii qeebalamtee jirti. Yeroo ati bar Rabbii kee kadhattu, isa gabbaruu jirta bar, ibaadaa godhuu jirta. Akka amiiril mu'miniin Abi Hafsin Umar ibn al-Khattab radiyallahu an Rabbiin kiyya naafi qeebalaa naaf hin qeebaluun na yaachistuu jee. Ana wanni na yaachisu Rabbiin hulaa du'aa'ii naa banuu qofaa jee. Bannaan akkasii kan beek. Guyyaa ati harka kee ol qabatte, wa rabbil ka'aba, si gammachiisa. Rabbiin addunyaa fi akhiratti si haa gammachiisu. Ammas san keessa, ahibbatii fillah. Yeroo furre booda du'aa'ii godhachuu qabnu takkaatutu jira. Irra hedduun namaa hattaa daa'iin teenyalleen nu cufaatu Rabbiin ikhlaasa ittibaa'a sidqii istiqaamaa Rabbiin waa kennu hadiisa kana ni odeessan. Garuu hadiisni kun laafaadha. Hadiisa isaa Imaamu Xabaraaniitutu odeesse. Fi sanadihi da'afun Anas ibn Maalik irraa dhufe radiyallahu anhu. Namni garii ammaan tan yeroo fulu maal ja'a? Allahumma laka sumtu wa alaa rizqika aftartu. Hunnu akkana ja'a laal. Bismillah Allahumma laka sumtu wa alaa rizqika aftartu. Isii tana godhata. Garuu nuti tabiraa takkaatu jira. Sanadni isii hasan tataate. Isii tana jechuu qabna. Wal hadiithu rawaahu al-imaamu Abu Daawud fi sunani wal Nasaa'iyyu fi sunani bisanadin hasan rahmatullahi alayhima rahmatan waasi'a min hadiithi Abdillahi ibni Umara radiyallahu anhuma qaal. Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yeroo furu kan je'u tahee dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Dhahaba adh-dhama'u deemee jira. Adh-dhama al-atash dheebuun deemtee jirti. Wabtallat al-uruqu hiddoowwanis jiidhanii jiranii. Wa thabata al-ajru mindaan sabattee jirti insha Allah yoo Rabbiin fadhee. Du'aa'ii tana godhachuu qabna jechuudha. Fi ammas bareedduun isii akkamii ni beektanii? Yeroo adhaanaan duratti daqiiqaan 20 akkana hafte harka keenya Rabbitti ol qabnee du'aa'ii haa godhannu. Akkasitti du'aa'ii godhachaa amma gaa sharxii godhe beektee namni adhaana malee aduu yeroo seente malee adhaanaa mitiiti. Garuu yeroo adhaane san harka mirgaa keenyaan timira bismillah nyaachuu eegasii sharaaba ta'uu bishaan ta'uu aannan ta'uu eega dhuyne booda isii tanaan dhufuu qabna. Dogoggorri argamu yeroo garii maali muslimni odoo hin nyaanne jura dhahaba dhama'u wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah ja. Dheebuun deemte je yoom dhuyde bishaan eega nyaanne eega dhuyne booda ta'uu qaba. Dhahaba dhama'u wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Akkana jenneetiti Rabbii keenya kadhachuu qabna. Ji'ini Ramadaanaa ji'a du'aa'iiti. Akkaan du'aa'ii haa goonu, du'aa itti haa jabaannu, du'aa'ii guyyaa Rabbiin hulaa isii nuu bane nuufi qeebalaa. Gaafa tokko Allaamatu Ibnu Uthaymiin xayyaballahu tharaa maal ji'e seetanii? Karaan Rabbii itti dhaqan karaa hedduudha ni beektanii obboleeyyan kiyya. Asiin ammaan tana warra da'awaatiitu jira je salfii tana. Yeroon dhufu ummati karaa Rabbii irratti nama yaamu hedduudha je. Daa'ii Rabbiin nu haa heddummeessu boo. Ammas karaa kana yoo ilaalu baaba hajjii kana je. Hulaa tanaas warri karaa Rabbii kana hajjii deemu kaa hedduu je. Hulaan umraatis akkasi je. Warra ilmii nama barsiisus, warra baratus, warra maallaqa sadaqaa kannatus, hulaan tun cufaatuutu hedduu je nama. Yeroon ammoo hulaa warra du'aa'ii godhatu kana warra xiqqoon agaree je. Shulluku je'eetumaan isaan wajji salfii dhaabbadhee je. Du'aa'ii obboleeyyan kiyya. Warabbil ka'aba Rabbiin hulaa san sii bannaan waan ati feetu yaadaa muraadni kee sii guutame Rabbiin yaadaa muraada kee Rabbi sii haa guutu. Allah qofa kadhachuudha. Waliyyii kadhachuun hin taatu. Nabiyyii kadhachuun hin taatu. Sheekhanaa Hussein aw jimjim aw tiiso aw baaso jechuun hin taatu. Qabriidhaan naanna'uun hin taatu. Manuma isaa bareedaa saniin hajjii fi umraa dhaqee warra ka'abaa saniin naanna'u Rabbi nu haa taasisu. Ka kadhannu eenyu? Mootii moototaa qofaan isin hin ja'a. Ilma namaatu hin kadhannuun sin ja'a bara. Laa tas'alanna bunayya aadama haajatan wasalilladhii abwaabu laa tuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'aalahu wa bunayya aadamu yaghdabu hiina yus'alu. Ilma namaa haajuma takkaawoo hin kadhatinaa ja'an. Maaliif ilmi namaa namarratti dallananii beektanii? Allahan ammoo yoo isan kadhanne namarratti dallanaa. Tanaafuu hulaa isaa warra dhadha'u Rabbi nu haa taasisu. Tasadaffaadhaa ahibbatii fillaa istighfaara. Istighfaara yeroo mara godhuu qabna ji'a Ramadaanaa keessaawuu akkaan istighfaaratti jabaachuudha. Wastaghfirillah. Allaharra araara barbaadi. Inna Allaha kaana ghafuuran rahiima. Allahan tahee jira akkan kanamaa araaramu akkan rahmata kanamaa godhu. Rakkoo keessa jirta, dhiphina keessa jirta, istighfaara heddummeessi. Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam man lazima al-istighfaar ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli diiqin makhraja wa razaqahu min haythu laa yahtasib. Karaa ati hin yaanne irraahi. Rizqii hiree siif hira. Yoo na dhaggeeffattan irra hedduun keessan akkana beetan, ani hadiisa oduu ragaa itti isin goone tuni rahmata Rabbiiti. Wamaa tawfiiqi illaa billah isiniif hin odeessu. Hadiisa kana Imaamu Ahmadiitu odeesse musnada isaa keessatti. Eeganaa Abu Daawud, ammaas Ibnu Maaja sunana isaanii keessatti odeessan. Rabbi rahmata haa godhuufi, rahmatan waasi'a. Abdillaahi ibni Abbaas irraa dhufe radiyallahu anhuma. Hadiisa kanarratti ulamaa'iin teenya wal dhabde. Allaamatu Abi Abdirrahmaan Muhammad Naasiruddin Albaaniin xayyaballahu tharaa hadiisni kun sanadni isaa laafaadhaa jee. Hakam ibn Mus'abiitu keessa jiraa jee. Garuu Allaama Abil Ashbaal Ahmad Shaakir xayyaballahu tharaa inni ammoo hadiisni kun sahihaa jee. Anilleen asirratti Allaamatu Abil Ashbaal Ahmad Shaakiriin deeggare. Maaliif jennaan, aayata Rabbiituutu ragaa nuu baha. Faqultu astaghfiruu rabbakum innahu kaana ghaffaaraa. Suuraa Nuuh, Nabi Nuuh alayhi salaam achi keessatti Rabbiin dhawe nama istighfaara qabate Allahan jalla jalaalu isaafi godhaa cufa rakkoo karaa rakkoo keessaa itti bahu, cufa dhiphinaatirraa karaa dhiphina sanirraa itti bahu isaaf godha. Ammas bakka inni hin yaadnerraahi isa razaqaa jee. Istighfaaratti haa jabaannu. Istighfaarri kunuu gosa meeqa? Bareedduu guddoon isii sayyidul istighfaari jira, irratti haa dawwamnu. Ta afuraffaadhaa, ahibbatii fillaa, ji'a Ramadaanaa keessa umraa godhu. Aboo, Rabbiin ni dandahaa, risqii halaal balloo nutti kannee warra umraa ji'a Ramadaanaa keessa godhu Rabbi nu haa taasisu. Warra amatuu hajjii fi umraa godhu Rabbi nu haa taasisu. Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, كما في الصحيحين من حديث عبد الله بن عباس أيضا رضي الله عنهما، قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. لفظ أمان تنقرأ دمن أمو حافظ ابن ماجة توت أوديسي، وصححه الحافظ المنذري وكذلك العلامة الألباني رحم الله الجميع رحمة واسعة. Maal jee رسول ربي صلى الله عليه وآله وسلم؟ عمرة في رمضان تعدل حجة. Umraan ji'a Ramadaanaa keessa godhamtu hajjiini wal qixxooytii je'e. Gurra qaamaa dura gurra qalbiitiin yoo na dhaggeeffattan dura, كما في الصحيحين من حديث عبد الله بن عباس isiniin jedhe رضي الله عنهما. Achi keessatti yoo akkami jiru? حجة معي, akka raawiin shakkeete akka nama hajjii na waliin godheetii je. Hadiisa kana Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam waan tana je'eef qofa isinii himee gorsa kiyya ka arraan tanaa isinirraa haga babbadhu. Rabbiin nu cufaatu nu haa milkeessu ikhlaasaa fi ittiba'aa fi sidqii fi istiqaamaa. Ummu Sinaan al-Ansaariyyaatu ture radiyallahu anha. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam hawaasa isaa nama beeku ture. Amma yoo ilaalte kuni nama gaddisiisa. Imaamota masgiidaa namuma salfii dura salaatuu eenyuutu hafee hin gaafatan. Anaa fi ati warra gaafatu Rabbi nu haa godhu. Laaltee laal eenyu maal ta'e barbaadu, muslimni waliin barbaadu, Rabbi sitirii isaa nurraan fuudhini. Ummu Sinaan al-Ansaariyyaa tana radiyallahu anha hay hajjatul wadaa maaltu si hambisee je'in. Yeroo kana isiin radiyallahu anha, yaa ergamaa Allaha, nutii kanaaf gaala lama qabnaa. Takka Abii Sinaan Ansaariyyin radiyallahu anhu jaarsasiiti. Inni fuudheeti hajjatul wadaa isin wajji deeme. Takka ammoo eeruu teenya nuu obaastii bishaan. Yaa ergamaa Allaha, tanaafin hafe malee silaa isin wajjin hajjiidhaan mannaa san nin godhaa jeen. Yeroo kana Rasuulli nin godhaa jetteen. Yeroo kana Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam namni ji'a Ramadaanaa keessa umraa godhee hajjiidhaan isaaf qixxooytii tanaafi jeen. Akkana jechuun hajjiin sirraa buuti jechuudha miti. Zamana isaatii fi yeroo isaa fi ammas ulamaa'in maal jedhan, waan xiqqaa takka guddatti dhaqqabsiisu akkana jedhan malee hajjiin sirraa buutu jechuu miti. Akka amma nama qul wallahu ahad namni qara'e akka nama takka sadaffaa Qur'aanaa qara'eeti. Akka nama juuza 10 qara'e, garuu dhugatti gurbaa juuza 10 qara'e san wajji ati wal qixaa? Laa, akkas jechuu miti. Tana jechuu zikrii, du'aa'ii, eegasii maaliin isinin jee, istighfaara, ji'a Ramadaanaa keessa umraa godhuudha. Rabbiin nuuf haa laaffisu. Yooniin dhugaa qunname Rabbiirraahi, yoo dogoggore hammeenya nafsee xiyyaatiif sheexaanarraahi. Karaa bareedaa kana isin yaadachiise ani itti hojjechuu dhaburraa Allahan hin tikfama. Isiniif karaa jannataa dildila isinii ta'ee ibidda jahannam keessa na darburraa Allahan hin tikfama. Anis kan hin dubbadhe isinillee warra dhaggeeffate warratti dalagatu Rabbi nu haa godhu. Nu cufaatuu Rabbi nu haa milkeessu. Obboleeyyan kiyya magaalaa Walloo keessatti warra miidhamaa jiruuf Rabbi isaaniif haa tumsu. Gazzaa ummata Filistiin Rabbi isaaniif haa tumsu. Gabaabumatti nama muslimaa miidhamu jiru cufaatu Rabbiin isaaniif haa tumsu. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.